Dinquu dinqa sabaa. Mee eessarraa ka'een eessarraa eegalu seenaan Dinquu Dayyaas waan dubbachuuf tolu. Nama kaayaaf kaayyoo isaarraan gufanne kan lubbuuf sodaatee diinaan jilbiiffanne jirma tubaan jabaa kan dhaabni hin sossoone hundee keettu raga kanaaf ormi hin moone. Ijoollummaa keetiin qabsotti makamtee lammii kee gurgurtee ati yoom bitamte. Gamna ilmoo namaa kan dursee dammaqee dukkana doofummaa kan beekumsaan haqe daandii sirrii irratti Oromoota naqee dungoo sabaa ta'ee nuuf ifeera baqee waan gaarii hojjattee sin dagatu seenaan fakkeenya nuuf taate kanumaaf si feena barnoota bal'istee guutuu Oromiyaatti hiyyummaa injifatte akka Afrikaatti. Keenyatu nu bitee nu cabsani kalee lafee lafeen cabsuun mala diinaaf gale. Amba gammachiisuuf waliif taana gufuu guddinna walii jibbaa argaa wal kilaafuu akka waan kan ormaa nama gahu dhaalli hinaaffaadhaaf jedhaa walii murra baalli. Kanatu na raaja waan nama dhibaati dhiiga dhiiga jibbee siifawwu kufaati osoo isaan rafan xaarteetiin hojjattee bu'aa dafqa keetii qabeenya horattee si kuffisuuf jecha shira sitti yaadu olola afuufaa sababa barbaadu. Hayyuu qaroo sabaa beekumsaan fagaatee kan jireenya isaa guutuu Oromoof jiraate wanta qabu irraa saba isaatiif laatee ifa nu garsiise qoonni ati baate ilma hojiin isaa kan abbaa fakkaate akkamiin dagannaa waan ati nuuf taate. Guutuu Oromiyaatti lammii isaa barsiisee qabeenyaan gargaaree addunyaa agarsiisee kan beela'e nyaachisaa kan daare uffisee kan dhibame yaalaa kan kufe irkisee kan dhabe barsiisaa barnootaan guddisee namni tokko dhabee si biraan rakkatu baankii hiyyeessaa fi qabaataan abdatu. Namni ija takkaa biyyeen hin taphatu dinquun qaama keenya sabni haa tikfatu. Warri maqaa isaa xureessuu feetanii maal jette naan jedhu boru gaabbitanii. Gaafa dhugaan baate isiniifuun toluu jabaa keenya tuquun Oromoo wal lolu. Qabeenya qabdurraa kophatti hin nyaanne rakkoo sabaa laalaa garaatti hin jabaanne ilma abbaan qabne guddiftee kee goota jaalalaan nu bittee Oromoota moota kanaaf si gubatu warri abbaa garaa ati hin yaadini Oromoon si jira. Ati goota keenya diinagdee injifatee bobbaaseetiin yaasee horeetiin tikfate lammii keetiin ala alagaan faarsitu qabeenya kee fuutee ormaaf hin oolchitu faanatee qabatee haa imalu namuu diinagdeen guddatee martuu haa qaroomu. Durillee Oromoo diinni cabsee hin beeku gadhee jala deemtu kan xurreetti akeeku waan golaa fi golloon keenya qabdu hunda masa kee nuuf fidee agarsiise madda albuudaa fi warqee qabeenya gurguddaa kana gaafa arge san irran nu idda. Oromoon qabsaaya kana diinnuu beeka keenya ofi dadhabne kan nut ta'e sheeka dirqiin nu seensisuuf kiyyoo diinaatitti waan hin beeyne laaqu nu qaban jalatti akkuma gaaf durii Oromoo kuffisanii gocha nafxanyaadhaa san nu deebisanii qaama qaama ofiitiin yakkamaadha jedhu tokkocha qixxee kumaa nurraa dhaamsuu fedhu. Dinquu Dayyaas kiyya hamileen sin cabini kaayyoof karoora kee takkarraan dabini ragaa kijibaatiin eenyullee sin yakku olola diinaatiin an dhiiga koon shakku. Ati qabsaayaadha jagna dhatee lolu arjaa harkaan kennee yoo dubbates tolu abbaa amba maraa diittaa kiila lixe seenaa kee barreessee hin danda'u fixe. Akka lammiin kan kee barnootaan of qaru kolleejjii ijaartee uumte abdii boruu eebba Oromootaa abbaa faadhaa qabda kanaaf si badhaase rabbiin wanta hundaa osoo waanyoon tantee si kuffisuu feetuu ati samii korte of duuban deebitu. Dinquu dinqa sabaa abbaa laafaaf jabaa ardaa hara galfii Oromoon si qaba qabeenyi kee keenya nutu marsee eegaa hanga Oromoon jirtu eenyutu si jeeqa. Barreessaa fi qopheessan ana Kadiir Sa'idi Shibirreedha galatooma.